Guutuun ni qallatti jette jenneeni. Furdunni qubee yeroo garii furdattuu tun yeroo tami waan jedhutti seennee murtee alif irratti bal'inaan dubbannee turre. Alifiin hoggaanii fi waa'ee isaa dubbannu qubee isa dura dabarte faana deemaa jenneen. Qubee isa dura dabarte hordofaa furdinaa fi qal'ina keessattis. Kana jechuun qubeen alif yoo isii dura kan dabare qubee furdoo taate ni furdatti, yoo kan isii dura dabare qal'oo taate ni qal'atti jechuudhaan irraa baane jechuudha. Har'a qubee laamirra jirra. Qubee laam keessaa arabni akka irra guddaadhaatti qubeen laam lafzii jalaalaa akka waliigalaatti ni furdisan. Lafzii jalaalaa jechuun Allah lafzii jettu tana irra guddaan isaanii ni furdisa jechuudha. Akka waliigalaatti arabni ni furdisaa jechuudha zamana nabiyyi san sallallahu alaihi wasallam. Garuu yeroo furdisan qaban, yeroo qal'isan qabanii jechuu isii tana. Laamiin kaan ammoo irra guddaan araba hin furdisu. Araba keessaa qaraatii keessaa tanii fi laamii kaan furdistee dhufte qaraatii warshii qofa. Sunuu iddoo beekamtuu taatetti sangaa nama warshii baratuutu itti dhaqaa jechuudha. Kanaaf amma laamii lafzii jalaalaa kana yeroo tam furdataa qaraatii hafsiitii wajjin waan wal qabatuuf, qaraatii nuti itti jirurraas waan jiruuf jechuudha. Laamiin lafzii jalaalaa yeroon inni furdatu inninis akkuma aliifiiti, waan isa dura dabre laala. Laamiin lafzii jalaalaa waan isa dura dabarte laaleetiti laaltee furdista, waan isa dura dabarte laaltee qal'istaa jechuudha. Akkana jechuun qubeen lafzii jalaalaa dura dabartu yoonii fi fathaa fi dammaa taate laamiin ni furdata. Sirri caqasaa. Qubeen lafzii jalaalaa dura dabartu yoo fathaa fi dammaa taate laamiin ni furdata. Yoo qubeen laamii lafzii jalaalaa dura dabartu immoo kasraa taate laam ni qal'ata jechuudha. Waan nama hin dhibne jechuudha. Fakkeenyaaf amma yoo karaa gabaabatti siif ibsuudhaaf, Abdillaah hoggaa jettu daaliin kasraatiitu eenyu dura dabre? Laamii lafzii jalaalaa dura dabre. Kanaaf laamiin kun qal'ate Abdillaah jettee. Bismillaah hoggaa jettu miimii kasraatiitu lafzii jalaalaa dura dabre. Kanaaf ni qal'ataa jechuudha. Garuu faallaa kanaatti hoggaa dammaa fi fathaan dura dabran, fathaa fi dammaa yoo dura dabran, Abdullah yokaahu Abdallah ni furdataa jechuudha. Maquma Abdallahi fi Abdillahi, Abdullahi jennee yoo kaniif ilaallu nyaate maquma kana qofa jechuudha. Kanumarrattuu adda siif bahaa jechuudha. Akkuma kana Qur'aana keessattis yoo dammaan dura dabarte lafziin jalaalaa ni furdatti, yoo dammaa yoo fathaan dura dabare lafziin jalaalaa ni furdatti, yoo kasraan dura dabarte immoo lafziin jalaalaa ni qal'ataa jechuudha. Kanaaf lafzii jalaalaa hoggaanii fi isiin furdattu akka amma asii olitti dubbanne kana fathaan dura dabaruudha jechuudha. Waa'uma amma afaan hin dubbanne kana fuulli irra jirru fuulli 167 kun ibsaa jechuudha. Tufakhamu al-arabu laama, arabni laamni furdifti jee, biijmaa'in waliigala isiitiin, min lafzil jalaala, lafzii jalaalaa tan Allah jettu irratti ni furdifti jee. Wadhaalika sungaa idaa subiqa bifathatin aw bidamma aw bidammatin, yoonii fi isii dura dabarte fathaan yookaahu dammaan, yoo isii dura dabarte lafzii jalaalaa tana arabni akka waliigalaa furdifti jedha. Huwa Allah hoggaa jennumma waawiin wanni isii dura dabarte waawii fathaa qabdu. Waawiin fathaa qabdee waan laamii dura dabarteef jecha laamiin kun ni furdataa jechuudha. Huwa Allah. Akkuma san sayu'tiina Allah. Sayu'tiina Allah. Wanni isii dura dabarte maali? Nuun fathaa qabdu. Alifiin wasliidhaa hoggaanii fi irraa eegaltu malee hin jiru. Wanni fi alifii waslii asitti ammaan tana hin dubbatiniif nuti hin laaliniif. Silaa laamii jalalaa dura alifii waslii jira. San durallee alifii jira. Alifii maddii hamzaa wasliitii fi alifii maddiitiif dura jira. Jarri kun lachuutu ammaan tanatti hin dalaganiin dubbatamanii jechuudha. Maaliif jennaan hamzaa wasliidhaa hogguuraa jalqabdu qofa jiraata. Alifiin maddiidhaa yoo irra dhaabne qofa dubbatama bakka tanatti. Sababa iltiqaa saakineeniitiif jecha inni kun darbame jechu lafzii alifiin kun. Maaliif akkamitti darbamaa waan jiru immoo insha Allah darsii fuuldura jirtu kana keessatti kitaabni insha Allah nuu fiduuf jiraata. Haa ta'u ammoo wanni nuti irra jirru Laamii lafzii jalaalaa dura fatxaan hoggaa dabarte laamiin kun ni furdataadha. Kanaaf jecha hamzaa wasliitii fi alifii maddiitis hin dubbifamanii nuunii tanaatiitu ammaan tana fatxaa qabaatee dhufe. Kanaaf laamiin jalaalaa kun furdifame. Sayu'tiina Allah jettee qaraata malee sayu'tiina Allah jettee hin qaraatu jechuudha. Akkuma san yoo dammaan dura dabartees ni furdataa jenne. Dammaan dura dabaruun وإذ قالوا اللهم وإذ قالوا الله اللهم فلفظ جلالات بيخو تانا من قرين مالif jennaan waanii fi miimittiin agartee hidhamee dhufeef Allahumma kana lafzi jalaalaatti hin beeku ta'a. Garuu Allahummaas tahee Allahaas tahee Allahu cufti isaatu lafzi jalaalaati Allahiidhaan dhufnaan jechuudha. Kanaaf wanni dura dabaremma laamii dammaa qabu akkuma reefuu sanitti waawii alifii kanaa hamzaa wasliitii hin dubbifaman jarri kun cuftinuu. Bakka tanatti kan laalamu laamii kanaa jechuudha. Laamiin kun dammaa qabaatee dhufee kanaaf maal ta'a? Lafziin jalaalaa ni furdata. وإذ قالوا اللهم jettee jechuudha. Akkuma san واذكروا الله raa'iin dammaa qaba. Asiichi kun takka illee nuun dubbatamu. Kanaaf furdifame jechuudha lafziin jalaalaa. Akkanuma gaa faallaa kanaatti akkuma reefu dubbanne yoo kasraan dura dabarte ni qal'ata lafziin jalaalaa. Allah jechi jiru yoo kasraan dura dabarte ni qal'ata. Amma in subiqa lafzul jalaalati bikasratin yoo ammoo yoonii fi dura dabare lafzii jalaalaa dura kasraan fatabqa ni hafti je allaamu laamin calaa aslihaa min attarqiiq. Asluma isii irratti hafti. Asliin laamiidhaa maali jechu? Asliin laamii qal'ina. Asliin laamii akka waliigalaan maali? Qal'inaa jechu. Istifaala waan taateef jecha aslii isii irratti hafti jechuun isaa qubee istifaalaati ni qal'atti aslii isii irratti hafti jechuu isaati. Qal'ina waan taateef. Fatabqa allaamu calaa aslihaa min attarqiiq. Laamiin ni hafti aslii hundi isii irratti hafti qal'inarraa. Sun akkami jechuudha? Bismillaah. Bismillaah. Agartanii miimii kasraa dura dabre laamiin lafdii jalaalaa ni qal'ate jechuudha. Afillaahi shak. Faa'iitu kasraadhaan dura dabre lafdiin jalaalaa maal taate? Ni qal'atte. Qulillaahumma. Kanuma reefuu sana. وإذ قالوا اللهم jenne san ammaan tana qulillaahumma jenna. Qal'ifne jechuudha. Maaliif qal'ifnaa? Laamii kanaatiitu kasraadha. Sababaa saniif jecha qal'ate laamii lafdii jalaalaatiisi jechuudha. Kana fakkaata gaa waa'een laamii hoggaatam furdata hoggaatam qal'ataa jedhu akkuma asii olitti ilaalle kana tahaa jechuudha. Kan itti aanu shaklu lisaani cinda nutqi laami almufakhamati walmuraqqaqa. Akkuma aadaa kitaaba kanaa wahi wal cinaa qabeessi garsiisuun aadaa isaati fakkiidhaan. Kitaabumaa fi cilmii feete keessattuu waa wal cinaa qabdee tunii fi tun akkaataan isiin itti walitti dhuftu wanni isiin wal dhabduun garaagarummaan isii maali jettee laaluun cilmiin akkasiif galtuu fi sin maxxantu si gooti. Kanaaf yeroo hedduu deddeebisaa jechuu wahuma asii olitti dubbatee ture. Akkaataa arrabni ta'uu ja'a. Hoggaanii fi laamiin dubbatamu furdoos taatee qalloon. Laamiin furdoonis qalloon hoggaa dubbatamu akkam tahaa arrabni kaja'u afaan keessatti fakkiidhaan nu agarsiisuu deema. Yusaahibu laama almufakhama laamii furdoo itti waa hiloomaa ja'a. Yusaahibu laama almufakhama laamii furdoodhatti ni waa hilooma. Taqaccurun gad dhooqqachuun walakkaan isaa gad jechuun liwasaxi lisaan walakkaan arrabaa gad dhooqqachuun hoggaa laamiin furdoon dubbatamtu itti waa hilooma. Watadayyuqun fi lxalqi ammaas laagaan kokkeen dhiphachuun laagaa keessatti dhiphinni mul'atuun itti waa hiloomaa jira laamii furdoo keessatti bikhilaafi almuraqqaqa faallaa laamii qal'oo taatee dhuftee irrattis hin jira. Akkuma asii olitti dubbachaa turre akkuma silaa qubeen furdoon taatu san laamii hogga furdatuus tahaa jechuu afaan. Sun kam jennaan duubni arrabaa ol ka'uu kokkeen dhiphachuudhaa fi walakkaan arrabaa dhoqqachuudha. Waa sadeen kana guutataa jechuu. Faallaa isa kanaati jechuu laamiin qal'atu. Walakkaan isaa dhoqqoon jiru diriirarra jira. Duubni isaa ol ka'aa miti. Laagaalleen banaadha laal. Asii fi as jidduu bana. Agartanii asii fi asirraa eegalee haga asitti banaadha jechuudha. Laamii dhugaa qal'oodha. Asirraa hanga asitti banaa qabdi jechuudha laagaan keessi. Laamii furdaa irratti immoo laal dhiphina. Dhiphattee jirti jechuudha keessi laagaadha. Sagalee jalaa ol dhuftu furdisuudhaaf dhiphatti jechuudha. Min Allahi dhil macaarij hoggaan. Min Allah agartee akka furdattu. Sagaleen akka furdattuuf jecha Hokkeen keessi dhiphatti laagaan jechuudha. Faallaa isaatti akkuma reefu dubbanne bismillaahi akkuma diriiraa teessee jechuudha laagaan dirruma teessee hin dhiphistu. Maaliif hin dhiphanne? Qubeetu qubee qal'oodha waan taateef jecha jechuudha. Akkasuma duubni arrabaatis ol hin kaane faallaa kanaatiin walakkaan isaatis hin dhoqqanne jechuudha. Murteen laamii kana fakkaatti fakkiidhaanis ilaallee jirra jechuudha. Kan itti aanu murtee ahkaamu raa. Raa'iin yeroo garii warra furdatu san keessa jira. Alif laam raa jenneen. Alifii fi laam finne raa irra jirraa jechuu ammaan tan. Raa'iin hoggaatam furdataa hoggaatam qal'ata kan jedhu irratti arabni qur'aana keessatti zamana nabiyyiidha akkuma agartee dubbachuu turan irratti qur'aanni bu'e waan ta'eef jecha raa'iin yeroon inni furdatu yeroo 8 yeroo 4 ni qal'ata yeroo 2 furdinaas qal'inaas godhuu dandeessa jechuudha. Akkaataan lachuu ni hayyamama yeroo 2. Akkana jechuun raa'iin gosa 8tti yoo dhufe akkaataa 8tti hoggaa dhufe ni furdata. Ra'ummaan kun ammaas deebi'ee akkaataa 4tti yoo kan dhufu taate ni qal'ata. Ra'ummaan kun deebi'ee akkaataa 2 kabiraatii jira sanittis hoggaa dhufe qal'isuus furdisuus ni dandeessaa jechuudha. Tufakhamu raa'u fi 8 haalaat wa turaqqaqu fi 4 haalaat wa yajuuzu alwajhaani fi haalatayni jedha. Uumama dubbanne kana waggaa 8 furdifamee 4 waggaa irraa buufte 4 toofaa afran afusan akka fakkeenyaatti isin godhe malee akkas jechuu kiyyaa miti. Yoonii fi raa'ii kana bakka sitti waggaa bu'u kallattiin laaffisee qabachuu barbaadde 4 maali 8 4 2 8 walakkatti waggaa baafte meeqa 4 walakkatti waggaa baafte 2 8 duraa ni furdata walakkaan isaa 4 ni qal'ata walakkaan 4 kanaa 2 akkaataa lachuu tahaa jechuudha. Hayyee itti haaseennu raa'iin hoggaan inni furdatu tokkoffaa irratti yeroo tame jennaan raa'ii mataa isaatiif fathaa qabaatee dhufe. Raa'iin mataa isaatiif fathaa hoguu qabaatee dhufe ni furdata. Takka lammaffaa irratti raa'uma kana fakkeenyi isaa fakkeenyaaf rabbanaa jechuufa raa'iin fathaa qabu naman dhibu rabbanaa jechuufa ni furdata. Sigalee kan itti aanu raa'ii mataan isaa sukuunaa wanni isa dura dabarte fathaa. Raa'ii mataan isaa sukuunaa wanni isa dura dabarte fathaatis maal taha ni furdataa jechuudha. Laalaa kunoo. Tokkoffaa irratti idhaa kaanat raa'u maftuuhatan naxwu ramadaan hoggaa raa'iin fathaa qabaattee dhufte mataa isiitiif ni furdatti ramadaan jechuudha. Amma nuti kattiseenne haala 8 raa'iin itti furdattu irra jirra. Kanaaf tokkoffaan raa'ii mataa isii fathaa qabdu. Lammaffaan ammoo maayikii cufadhu namni maayikii banatee jiru. Lammaffaan raa'iin hoggaa sukuuna qabaattee wanni isii duraa fathaa ta'e dhufte. Lammaffaan idhaa kaanat saakinatan wa qablahaa maftuuh. Raa'iin hoggaa sukuuna qabaattee dhufte wanni isii duraa fathaa taate. Naxwu fakkeenyaaf Maryam Maryam hoggaa jennu miim fathaa qaba raan sukuuna. Raa kana dura miim dhufte kanaaf furdatti raan. Sadaffaa irratti raa'iin idhaa kaanat raa'u wa qablahaa idhaa sakanat raa'u jedheen idhaa sakanat raa raa'iin sukuuna taatee hoggaa dhufte. Wa qablahaa saakinun ghayru yaa isii dura sukuunni yaa'iin tahin hoggaa dhufe. Bakka tana sirri qabadha. Bakki tun mallattoo gooboo jidduu keessee qabachuu qabdaa jechuudha. Raan sukuuna taatee wanni isii duraa qubee sukuuna qabdu tayaa hin tahin hoggaa taatee jechuudha. Tayaa hin tahin hoggaa taateen tun tanii fi ammaan tana keessaa qabachuu qabdu jechuudha. Yoo yaa'ii taate hiikkaa biraa qabdi waan taateef. Raan sukuuna taatee wanni isii duraa qubee yaan tahin ta sukuuna qabdu taatee hoggaa dhufte san dura ammaas fathaan hogguu dabarte. San dura hogguu qubee san durallee fathaan dabarte raa'iin ni furdatti jechuudha. Fakkeenyi isii wal asr. Asliin siraa raa'ii kanaa asliin isaa wal asri innal insaanaadha yoo dabarsite. Garuu hoggaa irra dhaabdu arabni hoggaa dhaabu raas tahee qubuma feeteefu sukuuna irra malee hin dhaabu. Kanaaf jecha sukuuna irra dhaabnaa jechuudha. Hoggaa sukuuna irra dhaabne kana nuti murtee isii irra kan nu jirra. Wal asr ayat irra waan taateef ammaas ni dhaabbatti sukuunuma irra dhaabbatti. Kanaaf raa'iin tun sukuuna qubeen isii dura dabarte saadii sukuuna. Osoo ya'i taate hiikkaa biraa qabdi jechuudha. Ya'i tan tahin tanaaf jedhe. Raa'ii sukuunaa takka qubeen isii dura dabarte sukuuna lama tayaa'in tahin ammas tasan duraa fathaadha jechuudha. Raan sukuuna tahee wanni isa duraa ta sukuuna tayaa'in tahin hoggaa dhuftee san dura fathaan dhufe raa'iin sun maal taha ni furdata. Wal casr wal casr akkasitti furdistee qara'uu qabdaa jechuudha. Akkaataan sadeen asii olitti siif dabre kun yoo sirri akka siif galu taate fakkuma isa kanaatiitu raa'ii dammaa gootee garagalfattaa jechuudha. Tokkoffaarra maal jenneen raa mataa isaatiif fathaa qabaachuudha jenneen furdina keessatti furdachuudhaaf. Lammaffaan ammoo raan sukuuna tahee wanni isa duraa fathaa tahuudha jenneen marrayama jenneen. Sadaffaan raan sukuuna tahee ka isa duraalleen sukuuna tahee yaa'in tahin malee san dura fathaan dhufuudha jenneen wal casr. Wanni sadeen kun sii gallaan kan itti aanu. Isaan kana sadeen guutumatti akka nama dammaa jijjiiruu damma jijjiirtaa jechuudha. Afraffaa irratti idhaa kaanat irraa'u madmuumatan raa matuma siitiif yoo dammaa qabaattee dhufte ni furdatti. Fakkeenyaaf kafaruu rubamaa kafaruu agartanii raayin dammaa ni furdatti mataa siitiif. Kan itti aanu immoo raan sukuuna taatee wanni isii duraa dammaa ta'uudha. Idhaa kaanat saakinatan wa qablahaa madmuum naxwu alqur'aan alqur'aan raan sukuuna taatee wanni isii duraa hoggaanii fi dammaa qabaattee dhufte raan ni furdatti jechuudha. Jahaffaa irratti idhaa kaanat irraa'u saakinatan idhaa sakanat irraa raan sukuuna qabaattee hoggaa dhufte wa qablahaa saakinuun maal jettan? Namatu itti ol seene maakii banatee irraa cufeera. Maakii jalaa baname. أيه إذا كانت الراء إذا سكنت الراء وقبلها ساكن هجا راء سكونة تاتي دفتي والنيسي درا سني سكونة تاتي وقبله مضموم سندرا مو ضمان دفتاتي راء دي بي مالتها راء فردا لتها نفردتها هجتشو فكيني إسا خسر إن الإنسان لفي خسر راء سكونة والنيس درات اللين سكونة خائن مالي ضمة لا جتشو غرو غرا غرو من كنافي رأي فتحة خسلا والنيس درا سكونة خيان تهيني سنرجلو خني بكتنتي غير يا إن جتشو سنين كابو جتشو والني فيتي عرفتو فيتو يا إني سعرفتو ران سكونة تهي إسدرا سكوني دفنان سندرا ضمان تانان نوفردتها جتشو يا إن بكتنا جراتشو جراتشو لابون وانت كلي الرتين في الدو يا إن متاسي تفلفتو وبين برا دفتو wanni ilaalamu qubee irra itti aantee yookaan irraa dura dhufte sukuuna taatee san duralleen dammaan dabruudha jechuudha. Akkaataa sanitti argamnaan furdinni raa'ii mirkanaa'ee jechuudha jechuudha. Kanaaf gaa amma wanni nuti raa'ii irraa laalle raa'iin saddeetiitu akkaataa saddeetitti furdataa jenneeni akkaataa saddeettan kanarraa jaha laalle jechuudha. Jahan nuti ammaan tana laalle tokkoffaan raan mataa isaatiif fathaa qabaachuu lammaffaan raan sukuuna ta'ee wanni isa duraa fathaa tahuu sadaffaan raan sukuuna tahee wanni isa duraa tanii fi yaa'in tahiin taatee sukuuna taatee dhufuu san dura ammallee dammaan dabruudha fathaan dabruu jenneeni wal asri kenneen. Kasanirraa hafe immoo afraffaa irratti raan mataa isiitiif dammaa qabaachuu kafaruu ka jenneen shanaffaa irratti raan mataa isiitiif sukuuna taatee wanni isii duraa dammaa tahuudha alqur'aan kan jenneen jahaffaa irratti raan mataa isiitiif sukuuna taatee wanni isii duraa sukuuna taatee san dura dammaan dabruudha jenneeni khusr jennee kan dubbanne kana fakkaatti gaa darsiin teenya irraan tanaati insha Allah darsiilee itti aantu keessatti raa lamaan furdisuun akkaataa itti baqqa'u kan hafee fi afran akkasuma ammaas lamaan akkaataa lachuu tahuu waliin kan laallu tahaa murteen raa'iidhaa asirratti hin xumuramne darsiin teenyaa أما فسر راوتي جرتي إن شاء الله درسي تياتنا قول الدجانو وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جزاكم الله خيرا. أي رايلي خنا رتي نمني وقرتي قافي قبدن raa'ilee stee darsu marraat irratti Namni wanni isin dhufu jiraate. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Qubeen tuuwwan illee amma fakkeenya akka raan itti dhuftu sana akka dhuftu jira kan sukuunnin walitti aanee dhufu jira deebi'ee ammoo kan akka isiin itti dhaabbattu kana dhaabatu jira gara raayii maaltu adda godhe qubee kaawwan keessa. Raayii maaltu adda Maal godhe jette? qubee kaawwan keessa? Furdisuu fi qallisuu kanarra immoo Ee hukmiin isii baay'eedha saddeet bakka saddeeti qoodamti jetten. Isii maaltu sababni adda taateef maalidha? Raanee qubee taanirra Ee akkas jechuu keetiimi ee akkas jechuu hiyya. Hin dhageemu? Hin dhagaa. Ayyee. Reefu hoggaan dura jalqabu Qur'aanni afaan Arabaatiin bu'e. Afaan Arabaa sunuu kan zamana nabiyyii keenyaa sallallahu alaihi wasallamii ittiin dubbachuu turaniin bu'e. Kanaaf akkinii fi agartee Qur'aanni itti qara'amu akkuma zabana rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallamii afaan Arabaa itti dubbatamuu turedha. Saniif jecha zamana sanitti afaan Arabaa hoggaanii fi dubbatan akkamma silaa haasoo turre kana raa'ii kana akkasitti furdisan. Maaliif akkasitti furdisanii yoo itti immoo tun gaafii tiyyaa miti Arabootaati. Araballee ka gaafa kana haasoo hin ta'in ka gaafa sanii jechuudha. Kanaaf afaan isaaniirra waan bu'eef akkaatuma sanitti qara'amuu ture. Qaraatuma saniititu raa kana akkana furdisanii gadi akkasi qallisanii kaan akkasitti akkas godhan jettee asiin nu ga'e jechuudha. Kanuma ulamaa'iin tartiiba keessee as dhufte. Nuti wanni nii fi nu haaree taheef takkaa'uu nu qofa osoo hin ta'in Araba yeroo tanaatiif illee haaree wanni isa godhu afaan gaafa sanii dubbachuu dhabuu keenya. Warri gaafa sanii akkamasiif gaafii ta'e kanatti gaafii ittiin ta'u maaliif haasa'u jiran akkuma isaan itti haasa'unitti itti dhufe waan ta'eef waan adda itti ta'uu hin qabu. Kanaaf gaasitti adda ta'uu mala wanni adda sitti ta'eef kanaa jechuu kiyya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam warahmatullahi. أستاذ Siif galtee deebisaan sii deebiteeti caaltu. Ta biraallee Siin hin qabu dhagaye. ustaaz. Haaya itti fufi akkas taatu. Garaagarummaan hamzatul waslii fi aliifa maddii maalidha? Amma fakkeenya yeroo huruufallee qaraanu aliifni jalqaba irratti ta dhuftu sun bakka hamzaa buuti jettanii tani achi garuu immoo hamzaanillee ni dubbifamti. Hamzatul wasliinillee ni jirti. Sadi garaagarummaan jara kanaa maalidha? Yoo isii jalqaba san hamzaa gootanii aliifni dhaabbattu sunii fi Sitti jechuun aliif heddummattee mi? ee Haaya sitti heddummachuun isii waan bareedduudha. Hubachuuf dhiyaatte jechuu isiiti bas sitti heddummachuun isii. Mata duree if danda'e hamzatul waslii, alifii, hamzatul qaxii cufa isaanii qabna. Insha Allah waggaa achirra ni gaafatta. Haya namatti aanu. Hayyee jazaakallahu khairan. Gaafii. Haya. أستاذ السلام عليكم ورحمة Namni الله reefu وبركاته. dubbatte mee gaafii kee. أيوة ورحمة الله. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salaam. طيب أستاذي furdachuu qal'achuu isii kana keessatti ma'anaan qura'aana ni jijjiirama. Lakkiin jijjiiramu. Furdinaa qallinni barra bakki nuti irra jirru ammoo yoo sii galte akkaataa qubeen itti baatu. Sifa qubeetu irra jirra. Sifti qubeedhaa Bakka meeqa qoodamtii jennee dabarsine? Murtee tajwiidaa keessatti. Murtee tajwiidaa keessatti sifti qubee bakka meeqa qoodamtii jennee dabarsine? Tamee maasii gaafatanii bara. Nan dhageessu? Tamee maasii siin dubbataa jiranii bara. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Namni gaafii gaafatee eenyu isa? Ustaaz gaafiin qaba. Ati yoo gaafii qabdaa? Ee, Haya itti fufi. sifa fallaa Itti qabu fufi. dura gizee kaammaati miti kaduraan si gaafadha. Sifa fallaa qabdu sifa fallaa qabdu Kaduraa hin hoggaa qabne jette. jettee sifa yaani kadaba jechuudha. Kaarraa osoo hin ta'in.